Roorroo gama lama. Assalaamu alaikum hundi musliimoota, qilleensi baranaa ho'amuu dhaamotaa. Hirribaa dammaqaa lakkisaa yaajamaa, obsuu dadhabneerraa roorroo gama lama. Amantaaf sabummaa lachuun roorrifamaa, hidhaa fi ajjechaa yookiin doorsifamaa. Hanga yoom jiraannaa asiif achi kaachaa, reenfa ilmaan keenya waraabessi nyaachaa. Keenya naaf hin gallee eebbamoo abaarsaa, lubbuu kaffalaarraa bara baraan aarsaa. Wareegamni qaaliin kaffalle kaleessaa, nu haa baasuuf ture bar dukkana keessaa. Dubbiin faallaa dhakaa gidiraan jabaatee, bara baraan boo'uun hiree keenya taate. Mee isin gaafadhaa ani gaaffii takkaa, islaamummaadha moo oromummaa yakkaa? Filanneetii mitii kan taane Oromoo, rabbitu nu uume nu taasise qomoo. Islaamummaas taanaan rabbiin nu badhaase, dukkana kufriidhaa kan jalaa nu baase. Maali badiin keenya ree yakka maalii qabnaa? Sabummaaf amantiin hanga yoom dhiitamnaa? Ifaa barbaaduutti dukkanatti seennee, bofa harkaan fuunee mataarra of keenye. Mataa gubbaa baanaan nuun jedhe maal fiddaa? Haala mijeeffatee achi gad nu iddaa. Carraan nuti qabnu maal jettanii yaadduu? Roorroo muslimootaa maaf ciiftanii aadduu? Ciifnee aaduun yoomis falanuuf hin ta'u, ol kaafnee lallabnaa hunduu haa dhaga'u. Hunduu bakka jirtuun sagalee ol qabii, dhagahan yoo dhibees dubbadhu lallabii. Sitti ol iyyannee rahmaan yaa Khaaliqaa, gabrummaa hifannee mee nurraa kaasikaa. Jechuun haa iyyannu rabbi nurraa kaasaa, dukkana garbummaa barkeessaa nu baasaa. Dukkana gabrummaa barkeessaa nu